Gaabbiin hin jiru. Garuu ilmaanaayyaa hin gaabbinu gaaf jennu kan nu dagatuu hin qabne wanni si yaadachiisu namni gaabbii dhiisullee gaabbiin nama hin dhiisu. Dur ture kan namni gaabbii balleessuu fedhee beekaaf hayyuun gaaddisatti walgayuun akkas jedhe. Gaabbiin dur abbaa keenya aadamiin irraa kaatus jaarraa hedduu dabartee dhuftee nu biraan baatus nuti garuu galmeessuuf seenaa dhaloota jagnaa gaabbiif odoo waan jedhanii hiddaan balleessuu qabnaa jedhanii yaada kaasuunii beekaa fi hayyuun biyyaa maarre gaabbii balleessuu fi akkam godhuu nuuf fooyyaa jennaani dubbiin duruu jedhame gaabbii dhufti galgala fokkuun falatu yoo aduun galgalooftu gaabbitti harree qalaa gara fuulduraa deemuu fi waan dabre bira tarree baasnee foon harree waliin gaabbiis jiksinee harree gaafa moggettu fanne harreenis fala taate sanbooda namni gaabbe nama foon harree nyaate jechuudhaan walii galuun warri gaaddisa ba'e gaafa harree falaa qalanii galgalli gaabbii ga'ee dhiigni harree qalamtee tabbarraa gadi yaa'ee tasa ibidda dhaamsee yoo lafti dukkanaa'e tokkommoo akkas jedhe adeemsi gaarii ta'us kan irratti walii galle garuu immoo dogoggoraan harree tabbarra qalle malee odoo dursinee gama qalleerra ta'e ibiddan dhaamsu ture dhiigni harree lola'e jennaan odoo balleessuu fi kan silaa harree qale odoo jechuun gaabbirratti gaabbii gaafa dabale namni hunduu rifatee gaabbiif odoo falatuu fi warri wadaaja taa'e tasa harree ajjeesee gaabbiin gargara yaa'e kanaafuu ilmaanaayyaa hin gaabbinu gaaf jennu kan beekuu qabnu nuti tasa gaaf dogoggorre gaabbuunis hamaa miti galatooma. Mallattoo dhukkubaati. Maaliif walitti yaadna yaada hadhaaf daba? Yoo dhugaa wal jaallanne jaalalli vaatii qaba. Mee eeboo amminaa qarree maaf walitti falfalla? Jaalaloonni irraa madduuf wayi gibira kaffalla. Rakkoon dhagam dheeratee gogaan namaas haphatu. Warri jaalala qabuun kassaruun salphatu. Gatiin jaalalaa ulfina kan jibbaammoo kufaatii. Warri kanaan qabamtan isinirra bubbullaan kan caalutu dhufaati. Dafa hospitaala deemaa haadhoof lammii ofii jibbuun mallattoo dhukkubaati. Eeyyee mallattoo dhukkubaati. Arrabni isaa dheeratee gaafa akka teephaa yaa'e dhandhama sobaa malee gaafa qneettadhaa'e gurri isaas gaarii balfee gaafa hamaaf diriire afaan isaa dhugaa danqee gaafa soba jijjiire onnee isaa dhuunfatee gaafa mirri jibbaa dhaale arrabnis gadoo malee gaafa dhiifama wallaale wadaroo jibbaa fooyee eboo gidiraa soofnaan dhugaa qilee dhidhimsee soba gaaratti oofnaani ilaalcha isaaf gabroomee gaafa fuggisoo yaade gaafa waan gaarii keessa hamaa qofa barbaade namummaaf kaadhimamee yoo uumames gaaf duraa har'a waarroon namummaa irraa mulqamee jira namarra yoo bubbulte amalli qaamataati kanaaf wallaalan malee mallattoo dhukkubaati hammeenya onnee gogsee jaamsa ijaa fi qalbii kininiin hin fayyisu isaan hamaaru rabbi.